Rakena afani himera gaya Tugogori kakaleetun gaya Illubiya namaaf kennaa nagaya Sabati isaa falmata kaawal kaya Nakeessa miidhee lafaata nyaatu sabaa biyyaa gaya bilisummaaf walabummaan Kophee malee waan hin dhufne haasaya Mee wal gayaa foojala wal gayaa Rakena afani himera gaya Tugogori kakaleetun gaya Illubiya namaaf kennaa nagaya Sabati isaa falmata kaawal kaya Nakeessa miidhee lafaata nyaatu sabaa biyyaa gaya bilisummaaf walabummaan Kophee malee waan hin dhufne haasaya Mee wal gayaa foojala wal gayaa Kaayyoon Oromoota qulqulluun ganamaa waa lama irratti gadi bu'uuramaa wanni lamaan sunis akkana jedhama bilisummaa tabaa walabummaa biyyaa jedhamee beekamaa jarri lamaan sunis akkana hiikama bilisummaa jechuun mirga ummataattu biyya isaa irratti walqixa eegama walabummaa jechuun biyya ummataattu addunyaa irratti ifatti beekama amma yoo ilaallu walabummaan hafee bilisummaatu waa irratti yeeffama mee akkamitti ta'a akkamii yaadama bilisummaan sunuu maalirra ejjatee gadi hundeeffama gaafiin tiyya tana qalbiidhaan na qaba bilisummaadhaan hoo biyyatu jalqaba namni biyya hin qabne mirga maalii qaba bilisummaan sunuu biyyarraa jalqaba isa kanaaf jecha ummanni Oromoo urga cabee kaafee hanga har'aan tanaa qabsootti dadhaba warri dubbiin laaltu gaafii tiyya tanaaf deebii na rakkaba Rakena afani himera gaya Tugogori kakaleetun gaya Illubiya namaaf kennaa nagaya Sabati isaa falmata kaawal kaya Nakeessa miidhee lafaata nyaatu sabaa biyyaa gaya bilisummaaf walabummaan Kophee malee waan hin dhufne haasaya Mee wal gayaa foojala wal gayaa Rakena afani himera gaya Tugogori kakaleetun gaya Illubiya namaaf kennaa nagaya Sabati isaa falmata kaawal kaya Nakeessa miidhee lafaata nyaatu sabaa biyyaa gaya bilisummaaf walabummaan Kophee malee waan hin dhufne haasaya Mee wal gayaa foojala wal gayaa Kaayyoon saba keenyaa kunoo asitti dabde kaayyoon saba keenyaa kunoo asitti dabde gaafiin adda addaa saba bal'aa keessaa kaka'uu jalqabde ati yoom argatte walabummaa biyyaa takaleessa dhabde galtee fudhatte moo poostaan si dhaqqabde meesi huugaa fanna Oromiyaa jettee kaleessa lallabde har'a maal argannaan Oromiyaan hafte Toophiyaa takkatti jechuu jala qabde Kaayyoon kaleessa haatiif kaayyoon har'aa kunoo asirra wal dhabde ufii dhamaatanii nulleen dhamaasina galmee sabni hin beeyne gannutti yaadina gaafii sabni hin feene ufumaan kaatina harkuma keessaniin onnee sabaa keessaa ufilleen baasina saballeen aarsinaa ufilleen xaarsina diinni lachuu diina gargarii hin laallu nutti hin faarsina mee xiqqoo qaanfadhaa yoo faarfachuu feetan mana keessanitti hixaana aarfadhaa ufumaa faarfadhaa kun Oromoo laalu kaayyoo Oromoota halagaan hin dhaalu lammii teenna irra halagaan nuun caalu nuti dhaaba keenna guddifnee jaalannaa guddoo jala ceenaa hoogganoota dhuga warra qabsoo sabaa galmaan ga'u feenaa Rakena afani himera gaya Tugogori kakaleetun gaya Illubiya namaaf kennaa nagaya Sabati isaa falmata kaawal kaya Nakeessa miidhee lafaata nyaatu